Ayyuun gammadde mee warri gammachuu ayyuun ilaaltanii gammaddan laayik godha. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan jammaraan isiniin jedha. Nageenyiif araarri waaqayyoo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii galata waaqayyoo ani nagaa kooti baga jiraattan isiniin jedha. Egaa akkuma ilaaltan akkuma argitan ayyuu jechuudha. Egaa kanaan dura Sa'iidoo heerumtee turte cidha daggafatanii cidhaan heerumtee turte ka firaankiirraan kan ka'e kara cidhaatti jijjiirame isarraan kan ka'e illee ka bultiin Sa'iidoo haga har'aa akkuma bittinnooftetti jirti jechuudha. Ka baay'ee nama gaddisiisa. Yeroo tokko cubbuu namatti hin godhina. Cubbuu namatti gochuurra namni cubbuu isinitti haa godhu dhugaa dubbachuuf jechuudha. Maaliifi namni kan facaase hammata jedhu mitire akkasanii waan ta'eefi ayyuun ka baraankii taatee yeroo san baraankiirraan kan ka'e waan jaalattuuf itti heerumu malee jettee irra guddaa immoo nama keessatti isheen dhugaa seetee waan qalabatii san irraa fudhattee fi namni natti kolfee kan jettu isaaf jecha jechuudha. Kan isiin heeruma murteessite jechuudha yookaan nan du'a malee jettee jechuudha. Garuu heerumtee kunoo argitee heerumnaanis harka fuudhee inni ishee gatee Sumayyaa barbaacha deemee kunoo Sumayyaan illee haga har'aa ijoollee isaa dhoowwattee itti taphachaa jirti jechuudha. Mana kophaa teessee baay'ee eegde dhugaa dubbachuu fi lakkii taa'ii jettee kadhachaa turte jechuudha. Dhumarratti kunoo ofumaa murteessitee isarraa adda baate jechuudha. Amma yoo nama baay'ee tokko nama gammachiisa baay'ee tokko gammadde jechuudha. Ka'aamoo hin beektu gurbaa kana afaan Amaariffaatiin hojjeta jechuudha. Kanaaf isaawwan bartee mana kiraa biraa fudhattee yeroo ishiin kophaa taatee rakkatti sanillee isa jechuudha kan gargaaraa ture jechuudha. Kanaaf isa saniif jecha isheen illee mana isaa dhaqxee yeroo darbirrii wal lolanii lolaan gadi baasee akkas ture. Amma garuu ofumaafuu sinfuudha amala keessirreessii waa hunda keessirreeffadhu jedheeni. Kanaaf dhugaa baay'ee tokko nama marartii ture. Ergasii gargar bahanii istee deemte maqaa Sa'iid kaaftee hin beektu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf hamaa isaan dubbanne tolaa isaan dubbanne hin calliste jechuudha. Dhugaa dubbachuuf nama beektuudha. Kanaaf kunoo maaliif isin isatti cubbuu hin goone waan ta'eef waaqayyo isheedhaaf lakkaa'e immoo kunoo kan isheedhaaf ta'u hiriyaa ishee argattee jirti jechuudha. Isheerraa kan deemu Sa'iidoo osoo hin taane isa kana jechuudha. Dhugaa dubbachuuf mee ilaala isa kana kan ishee wajjin deemu maaliif umriidhaanis ta'ee ijoollummaadhaan isa kana jechuudha kan ishee wajjin deemu kan abbaa manaatillee isheedhaaf ta'uu kan irraa bareedu isa kana jechuudha. Kanaaf waaqayyo laphee ishii ilaalee keessa ishii ilaalee kun akkanaan ishee gammachiisee jira ka akkasittiin uffata uffattee akka amala ishii hunda sirreessitu gochaa jira jechuudha. Amala ishii yoo sirreeffattee hundaa sirreeffattee akka fuudhu waadaa galeefii jira jechuudha. Isheen illee hin amanne dhugaa waaqayyo baay'ee tokko gammadde gammachuu ishee gammachuu keessa dabartee hin teessiin kaati waan taatu waan qabdee gadhiistu wallaalte jechuudha. Maaliif dhugaa isheetti fakkaanne ishiillee jechuudha. Maaliif kanaan dura mana dhaqxee nama biraallee poolisii fakkeessee itti yaamee ofirraa gadi baasee jechuudha. Kanaaf amma immoo ofumaafuu gaabbee ishee fuudhuuf murteessee jechuudha. Sin fuudha jedhee murteessee irraa jala muree itti hime jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko nama gammachiisa. Baay'ee gammadde baga gammadde jedhaanii hundi keessanuu viidiyoo kana laayik sheer godha. Maaliif gammachuun nama gammachiisa dhugaa dubbachuuf jechuudha. Namni kamiyyuu gaddee ilaaluun nama gaddisiisa. Gammadee yoo ilaaltan immoo nama gammachiisa jechuudha. Dhugaa waaqayyo isheen ka gammachuu ishee daangaa darbeera baay'ee tokko gammadde waaqayyo gammachuu kana immoo akkanumattiin fiixaan ishiidhaaf haa baasu gammachuu kana haga xumuraatitti
ittaafufani waaqayyo ittaafufsiisuuf jechuun barbaada. Baay'ee tokko namatti tola. Ayyuu baga gammaddee dhugaa afaaniin lolti malee afaaniin nama arrabsiti malee namni afaaniin nama arrabsu afaaniin namatti lolu namatti akkasittiin afaaniin namni jarjaru keessi isaa qulqulluudha dhugaa dubbachuuf jechuudha. Keessi isaa qulqulluudha. Kanaaf isheenis afaaniin lolti nama arrabsiti harkaan namatti kaatti malee keessi ishii qulqulluudha. Keessi ishii qulqulluu taanaan kun waaqayyo dhumarratti ishee gammachiise jechuudha. Ishiinka hin amanne jechuudha. Ammallee hin amanne maaliif akka waan piraankii godhuu isheetti fakkaate sin fuudha yoo inni jedhuuni piraankii san yaadatte jechuudha. Piraankii Saidoon ishee piraankii godhe san isa san yaadatte jechuudha. Kanaaf ani piraankii hin fedhu. Piraankii akkanan goone jette irra deddeebite jechuudha. Garuu piraankii mootii dhugaadha. Dhugumaan si fuudha amala kee jijjiirratte waan hunda kee jijjiirratte yoo ati nagaa taate maraatummaa kana yoo dhiiste ayyuun niitii aamoo taati jechuudha. Kanaaf isheenis immoo dirqama isheeti waa hunda sirreeffachuun amala isheetirree haga akka sirreeffattu abdii qabna. Maaliif isheenillee kophaa taateerti maatii isheerraa baatee jirti. Dhugaa takka maatirraa ba'an taanan immoo baay'ee ulfaata jechuudha. Baay'ee ulfaata yoo heerumtee abbaa manaa qabaattee teessee malee hin ulfaata jechuudha. Kanaaf isheenillee kanumaaf baay'ee gammaddee egaa waaqayyo immoo tokko isin taasisee haga xumuraatitti waaqayyo waliin isin haa jiraachisu. Umurii keessan haa dheeressu. Waliin wal fuutanii hortanii akka bultan waaqayyo isin haa eebbisuun isin jedha. Warreen gammachuu ishee jaallattan warreen ishee jaallattan laayik godhaa. Dhugaa waaqayyo viidiyoo kana laayik sheer haaraa kan taatan immoo sabskiraayib gochuudhaan na jajjabeessan isiniin jedha. Viidiyoo biraatti nagaa walitti deemnutti immoo bakkuma jirtanitti nagaa ta'a.